kun qubee akkaadaamii irraa kan isin bira ga'u barumsa afaan Oromoodhaan kennamu koorsota freshman irratti jechaadha. Kanan isin qabadhee dhiyaadhe koorsii freshman keessaatiin mathematics for natural science kan jedhudha. Guyyaa irraatiif kanan isin qabadhe compound or complex propositions kan jedhudha. Viidiyoo koo darbe irratti waa'ee logical proposition fi connective ta fayyadamnu laallee turre. Har'ammoo kan nuti waliin laallu compound or complex proposition kan jedhudha. Compound or proposition kan nuti jennu proposition formed by joining two or more proposition by connectives is called a compound statement jedhama jechuudha. Statementonni yookaan immoo propositiononni lama gaafa connectividhaatiin walitti qabatanii maal jedhamu compound jedhamu jechuudha. For example, P implies Q and R dha. P implies Q and R. Kun immoo kan jedha P and Q then what implies R jechuudha. As keessatti kan isin beekuu qabdani P implies Q and R isa jedhu keessatti jalqaba seera akka seera body mass jechuudha. Jalqaba isa bracket keessatti jirutu evaluate ta'a jechuudha. Jalqaba irratti P implies Q wajjin sana booda immoo and with what R goona jechuudha. Trace value asitti arganne kana eenyu faana and goona connect goona jechuudha. R faana jechuudha. Asittis immoo P and Q kana jalqaba wajjin sana booda R faana immoo implies goona jechuudha. Inni kan biraan asirratti kan isin beekuu qabdan yoo akka carraa ta'e bracket hin qaboote jalqaba irratti kan nuti hojjennu oriidha. Orii fi ende isaan kun equivalent degree qabu kan degree wal qixa qabu. Inni kan biraan immoo implies and isaan kun illee wanti wal qixa qabu jechuudha. Garuu jalqaba irratti kan nuti hojjennu negationidha. Negation jiraannaani jalqaba maal goona negate goona jechuudha. Yoo tokko ta'e especially jalqaba irratti kan inni kun highest degree qaba kun next degree kun immoo last degree jechuudha. Degree shi xiqqoodha. Kanaafuu dhuma irratti hojjenna jechuudha. Inni kan biraani kana truth value isaa barbaaduudhaa fi fakkeenyaaf P implies Q and R kuni P fi Q and R ni waan ta'e nuu kennaman jechaadha. Proposition way truth value isaa barbaadu yoo nuun jedhe viidiyoo koo darbee irratti akka isin agarsiisu irratti for example P and Q gaafa hojjennu truth value isaaniiyyuu donc P and Q yoo ta'e true false warri jalqaba baay'ina isaa irratti hundaa'e jechuudha. True false sana booda true false dha jenneerra. Asirratti truth table kun baay'ina isaa tiruun kun asitti lama ta'uusaa akkamitti beekne false lama ta'uusaa walii galamu baay'inni isaa immoo afur ta'uusaa akkamitti beekne yoo jenna ta'e asitti kan nu kennan proposition lamadha. Proposition nu kenname sana truth value yookaan immoo possible truth value kan inni qabaatu to the power of n dha. N isheen kun baay'ina proposition keenya jechuudha. Kanaafuu kun tokko lama proposition lama qabna to the power of 2 jechaani is equals to 4. Kanaafuu possible proposition afur qabna jechuudha. Innis immoo tokko lama sadi afur. Inni kan biraan immoo true fi false isaa akkamitti arrange goona yoo jettu ta'e isa jalqaba irratti fudhannu sana proposition for example proposition P ta jalqaba irratti fudhannu kana ammatti possible truth value sana bakka lamatti qoonna jalqaba irratti true taansinee immoo false jenna jechuudha. Fakkeenyaaf true bakka lamatti gaafa qoonnu lama ta'an ta'e lama true lama immoo false dha jechuudha. Isa taanee jiru immoo isa oddoo kanatti true jenne sana P irratti amma immoo oddoo lamatti irraa jechuudha. Isa oddoo lamatti irreeti tara asii gadi wanti ta'aa deema jechuudha. For example P and Q then R kan jedhu kan isa kan irratti ilaallu. Asirratti proposition nuti qabnu waan tokko lama sadi dha. Kanaafuu possible truth value nuti qabnu to the power of n dha is equals to the power of 3 is equals to 80 ta'a jechuudha. 80 ta'a jechuudha. Inna gaafa asitti for example truth table isaanii possible isa akkasii nuun jedhe donc P yoo ta'e Q R yoo ta'e P implies Q jalqaba hojjenneerra taansinee immoo isa kana for example Q capital yoo jenne Q capital implies R ta'a jechuudha. Inna kun egaa 8 dha waan ta'eef 8 kana bakka lamatti gaafa qoonnu 4 ta'a jechuudha. Jalqaba true si'a 4 barreessina jechuudha. Tokko lama sadi 4 taansinee immoo false jechuudha. 4 idda barreessinee booda
Ixaansini immoo warra tiruu ta'e kanaan jalqaba bakka lamatti qoodna jechuudha. Inni immoo afuridha waan ta'eef lamatti gaafa qoodnu kiwii irratti immoo tiruu lama barreessine foolsii lama barreessina jechuudha. Ammas isuma kanatti irra deebi'a jechuudha. Tiruu lama barreessine foolsii lama barreessina jechuudha. Asitti immoo tiruu meeqa jennee lama jennee waan ta'eef isa bakka lamatti qoodna tiruu tokko barreessine foolsii barreessina jechuudha. Tiruu barreessine tiruu foolsii inni kun akka kanatti yoo hojjettan irra gaariidha. Gara fuulduratti illee isin fayyada waan ta'eedhaafidha jechuudha. Inna bifa kanaatiin yoo ilaalle inni kan biraani proposition compound proposition lama for example equivalent kan jennu for example p is equivalent with p and q yoo ta'e p and p for example p ni equivalent jechuun ishee kanaatiin bakka bu'a walqixa sadii mallattoo sarara sadii walirratti barreeffame jechuudha. P is equivalent with what? With P and P kan jennu kun lamaan equal ta'uudhaaf jechuudha. All possible values of P qixxeeta all possible values of P and P ta'uu qaba jechuudha. For example P dha tiruu false asittis P dhuma dura deebi'e waan ta'eef tiruu false ta'a jechuudha. P and P gaafa jennu true and true false and false don't move to false false and false kanaafu P hundisaayyuu P and P faana wal fakkaata waan ta'eef truth value isaanii jechuudha. True false kanaafu warra akka kanaa nu kennanidhaaf yeroo hundayyuu maal jechuu dandeenya jedha equivalentidha jechuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraan kan nuti as keessatti ilaallu converse wanti jedhu jira. Converse kan nuti jennu for example P implies Q irratti converse isaa jechuudha. Converse isaayyuu P implies Q kuni P implies Q kanaatiif for example find converse of P implies Q yoo nuun jedhe P implies Q dhaatiif converse isaa barbaadu yoo nuun jedhe maal gochuudha inni jalqaba wal jira dabarsuudha kanuma jechaadha jechuudha. Q implies P ta'a jechuudha. Inni kun maadha converse of P implies Q ta'a jechuudha. Converse of P implies Q ni Q implies P ta'a jechuudha. Converse gaafa jennu inni kan biraan inverse. For example P implies Q yoo jenne inverse isaa maal ta'a yoo jettanii tokkoffaa jalqaba irratti wanti wal jala darbu hin jiru inverse keessatti jechuudha. Isuma kana maal goona lamaan isaa negation dhaatiin baasna jechuudha. Negation of P implies negation of Q ta'a jechuudha. Kanaafu this one is inverse of P implies Q ta'a jechuudha. Inni kun immoo converse of P implies Q ta'a jechuudha. Inni kan biraan immoo contrapositive wanti jedhamu jira. Contrapositive for example P implies Q yoo nu kenname isa kana contrapositive isaa argachuudhaaf jechuudha. Jalqaba irratti wal jira dabarsina. Jalqaba irratti P fi Q wal jira dabarsina. Sana booda immoo lamaan isaanii bukkeeyyu negation keenya jechuudha. This one is a contrapositive of P implies Q dha jechuudha. Inni kun negation of Q implies negation of P is equal is what contrapositive of P implies Q dha jechuudha. P implies Q dha jechuudha. Bifa kanaatiin yoo ilaalle amma immoo mee lawuu jiran halaalluuti lawuu tokko kan propositional logic keessatti fayyadamnu jechaadha. For example in the
potent low idempotent low kan jennu p equivalent with p or p kunii fi p kunii yeroo kamiyyuu maadha equivalent dha jechuudha. Yoo inni kun true taate kunis maal ta'a true ta'a jechuudha. Inni kan biraa immoo p is equivalent with what p and p yoo kun true taate kunis true numa ta'a yoo kun false taate kunis false numa ta'a jechuudha. Equivalent yookaan immoo the same truth value qabu jechuudha. For all the possible truth values hundaatiif iyyuu the same truth value qabu jechuudha. Inni kan biraan commutative law ni connectivota warra jiran keessaati sadii irratti in hojjeta warra kan irratti in hojjetu. Commutative law kan jennu amala bakka jijjiirraa iddooti. P and Q jechuun is equivalent with what iddoo kanatti Q and P faana wal qixara jechaadha. Inni kan biraan P or Q jechaan immoo is equivalent with what Q or P faana wal qixadha. Inni kan biraan immoo P by implication Q jechuun is equivalent with what Q by implication P faana wal qixadha jechuudha yookaan immoo equivalent dha. Inni kan biraan associative property kan jedhamu ilaallu. Associative property jechaan amala bakka jijjiirraa iddooti amala bakka jijjiirraa hammattuuti. P and Q and R jalqaba irratti asitti kan hojjetamu jenne Q and R dha. Jalqaba isa braaketii keessa jiru hojjennaan amala jijjiirraa hammattuu irratti immoo gaafa hundoofnu mooyu bifa kanaatiinis barreessuu dandeenya jechaadha. Kunillee bifa kanaatiin. Inni kan biraan maadha distributive law kun amala ida'uun baay'isuu irratti qabu faana wal qixadha. Wal fakkaata jechuudha asitti P and Q or R gaafa jennu jalqaba irratti P ishee kanaaf Q ishee kan and goone sana booda immoo or P and R gochuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraan immoo P or Q and R yoo jedhate immoo jalqaba irratti P or Q goone and P or R gochuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraan De Morgan's law kan jedhamu ilaallu. De Morgan's law gaafa jennu negation of P and Q is equivalent with what negation of P or negation of Q jechuudha. Inni kan biraan immoo maadha asitti negation of P or Q is equivalent with what with negation of P and negation of Q jechuudha. Inni kan biraan contrapositive law kan jedhamu ilaalluti. P implies Q is equivalent with what with negation of Q implies negation of P jechuudha. Inni kun maadha contrapositive law jechuudha. Contrapositive law jechuudha. Inni kan biraan complementary dha. Negation that yoo baay'isne negation insa hin badaa jechuudha. For example negation of negation P is equals to P ta'a jechuudha. Tanzania theology and contradiction kan jedhu ilaallu. Theology kan jedhu jalqaba a compound proposition is a tautology if it is true, if it is always true regardless of the truth value of its component propositions. Compound proposition yookaan immoo compound statement in tokko tautology dha kan jennu regardless of its components yookaan immoo warra components kenname sanarra otoo hundaa'een isa waan barbaadan yoo ta'ani true ta'a yoo ta'edha kan nuti tautology dha jennu. For example kan haalallu asirratti truth table isaati hojjenneeti check goona jechuudha. Truth table possible truth table meeqa qaba? Tokko lama kan biraas keessa P dhaa fi Q irraatiin kana proposition biraa waan hin jirreedhaa fi to the power of 2 ta'a is equals to 4 possible combination qaba jechuudha. Truth value isaayyuu kanaafuu table gaafa hojjennu this one is P, this one is Q. jalqaba irratti maal hojjennan jedha isa braaketii keessa jiru hojjenna P or Q. Then P implies P or Q goona jechuudha. Sana booda true false sana booda inni kun true false ta'a jechuudha. Kanaafuu true or true gaafa jennu true ta'a. True or false true, false or true false or false maal ta'a false ta'a jechuudha. And P implies P or Q jedha. P or Q isaan kanadha. P implies ta'a jechuudha. True implies true
true implies true, true, false implies true, true, false implies false, true. Kanaafuu gaasitti vaaliin Q'dhaa fi P whatever yoo ta'e tiruus haa ta'u false umaratti kan nuti arganne maadha tiruudha jechuudha. Asitti P implies P or Q kana keessatti regardless of these components yookaan immoo tiruus value P fi Q irratti osoo hundaa'ini P implies P or Q kuni yeroo hundaayyuu maadha jechuudha tiruudha jechuudha. Wantoonni akkasii yoo jiraatan tautologiidha jenna jechuudha. Inni kan biraani contradiction kan nuti numa jira. If a compound proposition is always false regardless of these component propositions yookaan immoo inni kunis immoo yuga otoo truth value of this component isaa irratti hin hundaa'inidhaani akkasumatti false ta'a yoo ta'e wanti jechuudha. Fakkeenyaaf kana haalaallu kunis possible truth value isaanii afuridha. Jalqaba irratti haalaallu P or Q then P or Q implies P kan jedhamu haalaallu. Sana booda true, false. Sana booda kun immoo true, false. Sana booda P or Q dha waan ta'eef true or false, true, false or true, false or false qofa false ta'a. Sana booda P or Q implies what? Implies Q. Implies P. Sana booda true implies true, true implies true, implies true, true implies true, true implies false, false ta'a, false implies false, true ta'a. Amma gaa inni kuni maalis tokkofa iddoon kun hundi isaanii true miti yookaan immoo false miti. Kanaafuu kuni tautologies miti. It is not tautology. Akkasuma immoo contradiction illee miti jechuudha. Contradiction illee miti jechuudha. Contradictionis miti, tautologies miti. Contradiction yookaan contradiction ta'uudhaaf inni kun hundi isaa maal ta'uu qaba ture? False ta'uu qaba ture. Isaan kan irratti otoo hundaa'in jechaadha. Tautology ta'uudhaaf immoo inni kun hundi isaa true ta'uu qaba ture. Otoo isaan kana irratti hin hundaa'in jechuudha. Example tokko kan contradiction ta'u sinii fudhadhee sinitti agarsiisuuti. Akkamitti kennamee jira? P implies Q by implication of P and negation of Q. Negation of Q. Asirratti si jalqaba irratti proposition qabnu lakkaawwanna. P tokko Q lama kan biraas keessa hin jiru. Kanaafuu possible proposition nuti qabnu to the power of 2 is equals to 4 jechuudha. 4 possible truth value qabnu jechuudha. Kanaafuu P Q sana booda true, false, true, false. Sana booda jalqaba irratti isa bracket keessa hojjennee waan ta'eef bracket keessa mugaaf hojjennu bitaarra gara mirgaattidha kan nuti deemnu. Jalqaba irratti kanaafuu P implies Q ishee kana hojjennu itti aansineemu bracket keessa jiru kana P and negation of Q kan jedhu kana hojjennu. Sana booda mooyu for example kanaatiin Q capital jennu, kanaatiin immoo R capital jennu. Isa kanaatiin jechaadha. Sana booda P implies Q kun Q'dha. Q by implication of isheen kana nu maal jenneerra R jenneerra jechuudha. Isa kana bifa kanaatiin saaxifachuu dandeessu. Sana booda P implies Q wajjin P implies Q, true implies true, true implies false, false implies true, false implies false, true ta'a jechuudha. Inni kan biraan immoo P and negation of Q. Kuni true and negation of Q jechaan immoo false kan negate goonu false ta'a waan ta'eef true and false, true and true ta'a. Maaliif inni kun negate waan ta'uudhaaf false and false ta'a. Iddoon kun immoo false and true kunis maal ta'a false ta'a jechuudha. Amma gaa maal goona by implication wajjin jechuudha. True
by implication false. Kanaafuu mata false ta'a. Maaliif by implication keessatti kan inni true ta'u yoo the same truth value qabaatan. Kanaafuu sitti immoo false implies no false by implication true. Kun mata false true by implication false false true by implication false false. Kanaafuu dhuma irratti hundi isaa yoo maal ta'eera false ta'eera jechuudha. Without regardless of the truth values of this component jechuudha. Kanaafuu wanti kun maal jechuudha? Contradiction dha jechuudha. Contradiction jechuun dandeenya jechuudha. Gaaffiif yaada yoo qabaattan comment jalatti nu barreessaa. Yeroo ta'an open propositions and quantifiers kan jedhu qabatanii isiniif dhiyaadha. Galatooma subscribe share gochuudhaatiin nu deeggara.